Waraabessi kiyya jedha. Namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedha. Walaa waraabessi dhuga baala. Silaa namni narra foon jaalatu hin jiru, anuu hoolaa huqqate hin fedhu jedhan. Haga fedhellee yoo nabi jaalanne. Namumti kaleessa narratti wallise har'a salawaatan sii godha hoggaa jiru, nabiin kun nabii akkami mee akkam nabii akkami nabii akkami. Irra jabaan keenya namni warra nabi Muhammad jedhaniin sallallahu alaihi wasallam ka warra rabbii jedhaniin ka manzuumaa barana baate argatetu. Ee miskiina wallahi. Namuma bara dheengaddaa wallisaa ture soomana dura iyyaala suuq. Hoggaa Ramadaanni as garagale afaan haxaawwate Allahumma salli wa sallim wa baarik alayhi. Ee miskiina wallahi. Ee rabbi gowwaa nama godhin duuba. An namticha san hin ajaa'ibu, lammii tiyyaan na ajaa'ibe duuba. Namticha biznazaaf kalee narra wallise, har'a immoo Allahumma salli jedhe, an lachuu jalumaa qabe. Anii kun ana ana kana dhibu jiru malee an namtichaa mi. Namticha af minshaari. Lubbuudha. Haa namni nyaatu malee hin jiraatu. Waan birollee haa ji'u yoo fedhe. Akkana waan kanaa baabaa kiyya. An namtichi nan ajaa'ibne, lammii tiyyaan na ajaa'ibe. Namtichi kun kalees ni wallise, jalumaa qabe. Har'as hogga inni salawaatan dhufe lammiin tiyya jalumaa qabdi. Aboo ati walluma tokko keessaa qabadhu kan waggaraabi takkaa walluma teessan itti fufi, takkaa salawaata kana lafaa fuudhi illee hin jenne lammiin tiyya. Techii xiqqoo takka asii kun hogga karaa achi maqu gara mana kiyya ofirraa irraa goruun eegale, maali manzuuman kaambii manzuumaa achi dhaabbate, kaambii achirraa burqaa bakka kan as ganda koblosoon kana hoggan achi goru baankii biraan akkana godhan, maal maaltu bakka san jira? Soomana, soomana akkasii. Eh, garaa nama nyaata wallaahi. Laali simannaa teenya. Simannaan teenya manzuumaa taate. Marhab marhab yaa Ramadaan wa yaa marhaban bika yaa Ramadaan. Hammanumaan qeeballe barbaadan isaa maal jechuudha? Ishoo ishoo, anaa dhufu, anaa dhufu jechuu bar. Akkana afaan goggogaa kana eenyu jira keessummaan anaa dhufuu qofaan teessu? Ta buna tokko itti hin kennine. Anaa dhufuma qofaan keessummaa kee bira duniyaa irratti ni agarte ati. Ramadaanni akkasii goggogee duuba. Marhab marhab yaa Ramadaan je. Baga nagaa dhufte ishoo. Ramadaanni ni gammade, uummanni akka gaarii kanama qeebalu maal jee. Hogga gattaa nama abbaa kanaa jiru hunda fide. Guyyaa gala kee immoo wadda wadda yaa Ramadaan. Si dhaammanne, nagayaan si haa galchuu jechuu ta'e. Ramadaanni miskiina marhabiin qeebalamee wadaa'a yaa Ramadaan hin geggeeffamu. Waliin beekan sanii as. Simannaa sanii fi simannaa Rabbiin je'ee fi simannaa kitaaba irra jirtuu fi simannaa lafa jirtu waliin mazdanii ilaali. Dhiisisa lafaa san firraa. Waraabessi kiyya jedha. Namni narra foon fedhu hin jiru, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedha. Walaa waraabessi dhuga baala. Silaa namni narra foon jaalatu hin jiru, anuu hoolaa huqqate hin fedhu jedha. Haga fedhellee yoo nabi jaalanne. Namumti kaleessa narratti wallise har'a salawaatan sii godha hoggaa jiru, nabiin kun nabii akkami mee akkam nabii akkami nabii akkami. Kami nabiin akka wallisaan isaa wallisaan dhufee itti salawaata buusee kun akkanatti. Kanaafi ati immoo san dhaggeeffatu itti eenye Ramadaana guddaa kana saniin simannu. Hasanumatti garagalchinu, haarawa itti barbaannu, dullacha duris finnu. Eenyutu manzumaa dhaggeeffatuun sawaaba argatan jee? Mee kita ayya kitaab wama katabame takka ta banii Israa'illee haa taatu. Wahuma manzuumaa caqasaniin sawaaba argatan jee naa fidi mee. Silaa wanni wayyaan ta dhaggeeffatan sawaaba argatan Qur'aana. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Ka isa dhaggeeffatu rahmata Rabbii hirkatan Qur'aana duba. Qur'aana takkaan dhageenye nama qara'u. Haa qaraa'isu illee hin dhageenye.